Jaatirreessi. Dhaggeeffattoota keenya keessummaa keenya har'aa Freezer jedhama. Freezeriin hiriyaa koo yeroo dheeraati. Keessummaa godhee kan isinii dhiyeessee fi yeroo baay'ee bu'aa baay'ee wajjin dabarsine jaatee fi har'a bu'aa baay'ee wajjin dabarsine keessaatii muraasa wajjiniin hirmaanna jechuudha. Akkuma si beeksise maqaa kee beeksifatte ati gaariidha. Anaafati akkamittiin akka wal barre achirraa jalqaba jechuudha gaafiin keenya. Wanta ati yaadattu akkamittiin akkamiin wal barre achirraa kaasta jechuudha. Ishee maqaan koo akkuma inni jalqabaa kaase Freezer Kabbadii jedhama. Hiriyaa waggaa gara bakka waggaa 13 akkababiidha. Naannoo waggaa 13 taana. Kan wal barresi bakkeetti tun taane cherchii keessattidha. Yoo maqaa cherchii keenya dha'uun barbaachise waldaa guutuu wangeelaa lakkoofsa 5 Daaloo kan jedhamu keessattidha. Hiyyummaan keenya egaa hiriyummaa waggaa dheeraa ta'etu jiru. Wanta gargarchite sun taane ammas wanta itti fufee jirudha jechuudha. Akkuma inni dubbates hiriyummaa ijoollummaa dhagatii ta'ee fi bu'aa baay'ee wajjin dabarsineerra. Yoo dubbachuun barbaachise hojiinis beelofneerra, hojiinis dheeboneerra, mana kiraayee keessattis hojiin rakkanneerra. Waan baay'ee wajjin dabarsineerra jechuun barbaada. Isa kanaaf immoo badambitti hin yaasuuf immoo guyyaa biraatu haasofne yookiin immoo taanu keessatti yoo haasofne gaariidha. Kanuma yoon jedhee gaariidha. Nun dabarsine keessaati yeroo hundumaa wanta muka keessaa hin banne guyyaan ati kunis muka keessaa hin baddu jettu yoo jiraate achirraa yoo jalqabne gaariidha. Ishee waan dubbadhu waan baay'ee qaba. Wanta rakkee namni rakkate rakkina isaa wanta rakkatee dabarse yeroo baay'ee sammuun namaan dagatu. Kanaaf ijoollummaa keenya kaasnee waan baay'ee wajjin dabarsineerra. Kanan baasetti maddu isa dhagatii ta'eefi jalqaba jallee waan akkasiidha jedheenii itti hime. Namaa jedhee bakka akkuma nama guddaatti teenyaa sun egaa sabooda ishi bakka rakkinaan qabu. Mucaa sanatti haasa'u nan sodaadhe kanaaf zallee jiimi nama sana fidee kan inni haasofsiisuun godhe. Siin godhanaan jedhe. Inni lakkaa dudduubatti waan barachaa turre. Inni maal godhe ishi bakka walitti si fidee si yoomsiisanaan jedhe. Dudduubaa garuu akka ishiin jennee Freezeriidhe waan biraa gosa ture dudduubaa jechuudha. Garuu kana badiif min turre. Barumsa barannee wayii jira ture. Eeyyeenoo. Barumsa nun yeroo sana barannee turre dargaggummaa handil gochuu waan jedhamu barannee ture jaatee fi bakka miirina keessa ture yeroo sana maal gochuudha siinsi eeguu isarra darbee immoo bakki waan akkasii kwaayir keessatti jaan danda'amnee fi duwwii waan akkasii goota jaan jedhee yaaduu fi maayindii sanaan yaadan ture jechuun seetaappii maayindiidhaan yeroo sana qabu ture akkas ture tokkoffaa bakka waan akkasii gochuunis cubbuudha jedhee jaan beekuu fi bakka ishee bira gaafa deemu kwaayisiyoona. Ishee bira gaafa deemu ishee akkan jenne jedheen gorsaanii gaafan isii bira dhufumoo walitti immoo nan isiniif fidan. Bulisa gaariin ture. Garuu kanuma keessaati waan dubbachuu qabu. Fakkeenyaaf hiriyyummaan obbolummaa irra kan caaledha. Amma wanta obbolaan waliin haasofne hiriyyaatu iccitee olii baasee walitti mataa jechuudha. Isaan keessaatii namoonni gidduu keenya barbaadan turaniiru. Amma bakka inni akkati namni sun ishii jennee dudduubaa tokkotaa jira gatii ta'ee fi isa wajjin haasa'inii bilaabri kan jedhamu waan baay'inni haasa'ama ture. Garuu hiriyyummaa takka gaafa laphee namaa garaa nama tokko kan godhu namummaa kan darbe waaqayyoodha jedhee yaada bakka uumaadha jechuudha. Garuu amma waan barbaade isa godhamu waan barbaades dubbatamu kunu amma yeroo kanatti amma sa'aatii kanatti wajjin jirra. Thank you, Lord.